harka fuunee daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan qaanqee show torban torbaniin toora saatalaayitii gadaa bilisummaa feesbuuk yuutuubiin kan isin bira geessu qophii qaanqee show sagantaa guyyaarraa qabatee kan isiniif dhiyaate jiran altichi kun qaxaleen keessan habdaamu lamuti kanneen sagantaa keenyaaf haaraa YouTube channel Anke Show like subscribe share gochun nucina dabadda sinin gat umura saganta kenyat nu walin tran afira ken yero hundati obolota kenya amanta muslima qaban ida al mubarak sinin je denjira gifotota kenya saganta kenya guya harraga gingil chankamnu guya harra imma fardi imma arifachi sato kofin gamake sanufe magala finfinne ke satikan argamani waldan dubertota addoye finfinne tifi akasumwas waldan harom sa finfinne hoji qaqali hoji bareda hoji bonsa ummata kana fojjecha jiru artistota oromo qabsaoto oromo kanne mana hidha wagga hedduf turan dakani dubbisu manatti dakani dubbisudan warra harka qalleeyita anifis wana dadda kennudan oji bonsa ojjecha jiru dubartota kenya kana cina akka dabbattan akka jajjabeesitan asumarran waamiche isinif gochu barbada obboleetti kenya tokkoto jira wagga kudan guutu mana hidha turte mana hidha yero turte sanasi du'itti murtaa'e ture obboleessa seewolini obboleettiin keenya maqaan isee dirribee ittaanaa jedhamti maqaan obboleessa iseetii immoo darguu ittaanaati lamman isaanii murtii du'aatutti murtaa'ee ture bara dooktar abiyyiin aangoo qabatan sana keessa mana hidhaa keessaa ba'anii yeroo hammaa haala hammaataa haala cimaa haala baay'ee dadhabbii guddaa keessa jiru obboleettii keenya viidiyoo waraabayinatti erganii jiru viidiyoon kun torban sadii ol ergina qaqqabe anis ammoo natti dhiyeessuu hin dandeenye torban sadan darban kana keessa goofandii tokko baneen ture obboleessa keenya tamaam jamaal nama dhukkuba kaleetiin qabamee haala hamaa keessa jiruun oromoon na cinaa dhaabbatudhe goofandii bannee akkaawuntii isaa feesbuukii irra keenye namoonni agi tokko gargaartaniittu namoonni goofandiitiin ergitanis horiinsaa doolaarii 1,071 fi saantima 19 erginee fi viidiyoo waraabeenaa erguuf ture garuu dhukkubni sun waan itti hammaatee jiruu fi viidiyoo naa erguu hin dandeenye gara fuula duraatti viidiyoo sana kan argadheen isiniin maxxansa. Egaa har'as waanuma sana fakkaatuun obboleettii keenya tokkotu rakkoo hamtuu keessa jirti. Obboleessa keenya tamaam Yuusufiin warri nu gargaartan baay'een isin galateeffachuu barbaada. Hedduu galatoomaan isiniin jedha. Egaa gara viidiyoo naa ergame kanan xiqqoosee isiniif taphachiisa. Waldaan haaromsa Finfinneef waldaan dubartoota Oromoo Addooyyee waan qabu qabatee obboleettii keenya tokko gargaaruuf biratti argame. Maqaan koo Dirribee Ittaanaa jedhama. Mee egaa Dirribee Ittaanaa naan jetteetta maqaa kee? Mee akkamiin qabamte eessattidha kanatti qabamte? Ani kan hin qabame biyyarraa maatii keenya hundumaa hidhanii hundumtuu gaafa hidhamu anii fi mucaan durbii koo tokko jira obboleessi koo inni addana jira yeroodhaa fi hojiidhumaaf dhufe jechuudha. Dhufee jira. Isa booda addanatti dhufnee iddoo argitanitti ajjeesaa hidhannuun jechuudha achirra. Achi nuyi banneera aannan eddana dhufne dhokanneetu taa'aa jirru as Finfinnee irratti naannoo imperiyaalii hoteelii garasitu jiraachaa jirru achirraa qabamne nuti. Obboleessi kee ati waliin turte darguu ittaanaa kan jedhamu? Darguu ittaanaa jedhamanne. Waggaa meeqaaf kanati mana hidhaa turte? Waggaa 10. Achi keessatti rakkoon gurguddaa sirra ga'ee jedhama. Mee rakkoo sirra ga'e kana nuu ibsuu dandeessa? Yee maayikalaawwii yeroon turetti wantoota hedduutu narra ga'e. Isaan keessaa tokkoffaa akkuma galli irraa kan ka'e mataa keessallee nu reebuudhaan yeroo dheeraa mataan illee akkana dhukkubaa turetti achirraa ka'e immoo gaggabaaf seeni kan lafa isiniif kaa'u barbaadu jechuudha. Utuu ispoortii na hojjisiisaa jiranii achirraan asma gadameessa koorana dhiituudhaan illee dhiigiitu walitti hin citin waggoota lamaa waliin akkana dhangala'aa ture baay'ee rakkina guddaarra akkan turedha. Isaan keessaa deebi'ee ilkaan kanallee jechuudha rukuttaadhaan akkanarraa buusaniidha. Qaamni koollee akkuma kana
wayyaa turasee jira malee irrina guddaa qaba. Waan hedduutu jira qullaallee nu dhaabuudhaani yoo xinnaate ji'a sadiif jechuudha qullaa koo. Isarratti immoo manneen itti galullee dayiqaaf mana qilleensi galuu hin dandeenyedha. Isarrattillee obboleessi koollee qullaa koo anaannafannisanii isallee fidanii raatanii argisiisuudhaan haala rakkisaa guddaa ture. Maaliif sammuurratti keenya irrattillee miidhaa guddaa gochaa turanii isa kana hundumaa darbine kunuu har'a geenyeerra. Mee rakkoo mana hidhaa sana keessatti mana hidhaa kam keessa akka turtee fi rakkoo mana hidhaa sana keessatti namooti baay'ee dhaga'uu waan fedhaniif bal'inaan nuu ibsi. Maayikalaawwii ji'a shaniif turre. Ji'a shanan sana keessatti sammuu jalqaba nagashan mataan reebuutti na jalqabanii mataan koollee yeroo baay'ee akka wanta shiboo elektirikii walintinii kontaakti wal godhutti akka kanattillee baay'ee nu dhukkubaa ture. Isaan booddee ji'a sadiif immoo qullaa koo reebicha hundumaarrattillee sakattaa hundumaarratti waamanii yeroo nu sakattaanillee akka kanatti rakkachaa turre. Qullaa nu dhaabuudhaan qullaa nu fannisuudhaan saddeetii nu hidhanii miila jala yeroo nu reeban waan meeqa jira. Isaan kana keessattillee yeroo qullaa na reeban sana keessatti immoo obboleessa koollee anaannafannisanii qullaa koo fidanii isaa argisiisuudhaan illee isaarrattillee miidhaa guddaa geessisaa turanii baay'ee haala rakkisaa ture. Achirratti immoo tuun ispoortii na hojjisiisaatu jiranii gadameessa koo na dhiitanii gadameessa koo irrattillee miidhaa guddaan akka ture. Dhiyyee waggaa lamaa oliif dhiigi koo akka dhangala'aa ture. Haala rakkisa dhiigi sun yommuu ba'uu diduttillee bishaan ho'aa barbaade bishaan ho'aa gaafa naddana koorra kiyadhu malee hin ba'u ture. Haala rakkisaa guddaa keessa darbine. Mee haaluma kanaan rakkoo sirra ga'e keessaa tokko qoricha adoochaa malee baqaqsamtee turte. Kan baqaqsamte eessa keedha? Akkamiinidha? Mana yaalaa kamittidha? Inni kun ergan qorannoo fixee maayikalaawwiidha gara qaallittiitti ergan darbee booddee bara 2008 mana yaalaa dhukkubsadheen mana yaalaatti na erganii. Mana yaalaa na ergan sana keessatti qaama koo yaala tokko malee daawwaa tokko malee na baqassanii morma koo isa booddee gaafa na baqassanii jedhan qoricha tokkotu naan laatiin. Biyyi warri kaan hidhamaamti kamillee yoo xinnaate guyyaa 14 ciisee manatti gala. Anaan garuu guyyaa tokko ittiin abishanii gaafa lammee manatti nagashanii achi keessattillee daawwaa tokkotu naan kennin nagashan. Guyyaan sa'a guyyaa sanbat duraati. Hidhamaan illee baay'ee naasurraa kan ka'e waan godhu wallaalee. Qoricha immoo harkatti nuun laatan turan. Harkatti nuun laatanii isa booda hidhamaan sobeeraatee dhaqee ampinsiliinii ofii keenyaallee nu dhukkubee jira akkasittiin nu qofaasisaa nu waraanaa jedhee himatee waan garaagaraa himachuurraa kan ka'e. Qoricha sana ampinsiliinii gaafa kennaniif akka waan ofii fudhatetti dhossee fidee olitti qabee torbanan galetti qoricha ampinsiliinii na jalqabsiisee hidhamaan akkasittiin jiraadhe. Murtii du'aa qabda turte jedhan kun akkam hammi dhugaadha? Murtii du'aa sirriidha. Obboleessi koo dargottaanaa jedhama. Dubartiin tokko morgee babee jedhamti nu sadanii. Isheen abbaa manaa ishee wajjin illee hidhamte isheenis akkuma kana. Inni garuu murtiin isaa umuriidha. Mi'a ta'uugaa mana hidhaa sana keessa amma mirga turtee booddeedha murtiin du'aa kam sitti murtaa'e akkasumas immoo akkamiin ba'uu dandeesse? Murtiin du'aa kan nutti murtaa'e waggaa lama booddeedha. Bara 2000 qabamne 2002 nutti murtaa'e 2002 dhuma isaa nutti murtaa'e. Ba'uu immoo kan dandeenye mootummaamti hundumaa fi dhiifama gochuurraa kan ka'e baane. Waggaa 10 erga hidhamne booddee baane jechuudha. Egaa mana hidhaa keessatti dubartummaan baay'ee ulfaataa. Dubartiitti manni hidhaa dhiira caalaa ulfaataadha. Mee yeroo murtiin du'aa sitti murtaa'e sana maaltu sitti dhaga'an? Nan ba'a jettee immoo yaaddee beektaa? Isa kana baay'ee
tisini panne malifi sirri du'a yero jedan baye ulfata wantichi garu nama tokko miide yokin wangara gara gode wanin indeme fi indemne fi shakkin qabokkan indon nambek malif waqay wan baye entini nagargari na fidira wantef hala darbamun dandenye hala rebichmay kalawi saddeti damte millay damte wan baye kes wanin darbama jeren iyanne sana kes na dabarse wanna fidefi yero sandu ajedani murte sanis akkan indone waqayyo ramanti guddan qaba kanaf shakkin qab indowe de manama ergi mane hidhaa sana baate mo halli jireenya ke me mal fakkata nutille arginera nutille sibratuf ne jireenya tarrajuru arginera me saba sidawatu kana ifsine jireenya mabajo yero bane baye hala bareda ture hala bareda sana ke satti waru makasitta fulle nutte fakkade ture echu isan boda garun dumto doddotti gale kana godde nusi ke ahla rakisa gudda dabarsine ofne choda wagga sadi jal kamne ramba fitara anis sobolosi kosi ojium na lejetne juracho ndendeyu anis ahla rakisa mucayero ndey kesetle baye mana yala ti qoriche mafu angara garati wane durakata tur hala sana kesas waqe wan gudda no dabars sakale se darbine ke sattis waqeynu dabar amma sasannu fide amma simotanan yero qan zira hojjenne yachu daf yero bolesikos bamana kos yero bani tillechu qan ziran biye kana firante alif bani ratani yero dugmo ji hojjechu uftani masin jedani qamu masani lalani yero tikolfani fa akantini edani gashan fajira sakana ke satti wangonu wallale turakkanu amma mo haluma namum tibiya wanuma gonu wagafa wallan manakota ayero daf jedera hate rakkinu makenya lalu rakankay mananu flatani hala baye rakisa ke saturre akuma sin argitan luftani chuda hali jirenya baye ulfata daga maatin kenya lekkadu biran abbanef hali jirenya maati kenya le ala barbadai ala baqira kisage satti dan yargine kana afisan leenu bukke dabachun dandeñi boletti genya tokiti jirtu se kan wogga kurnan kana kanu gafata turtes esenu jette barunsa selle abura wanundu madi sudan esetu nu gargara ture banai dasanatille amma leedanan esetu wangara gara jechudan nu gargara jira baye maatin kenya leala rakisa ke sakajranitti ulfata da halu jirenya maati kotistan ankanaf nubukke abachun dandan isani lechuda nu yero hala biyerra nanno kana finfinne yero dofnetis jechuda malif maatin kon dumtun qabamani manni kenya le banatta fi ondo isani gafa qabaman nuni moddo argitanit tajisa wanta jedamame sababu ormummaatti biyyarraa baanee dhumne abbaa kollee taanaan amma inni yeroonni hidhaa tureef achiidhaa dhaagalu sanattillee maasiin isaaniillee akka jirutti qonnaa inni qotameillee bakkee irratti akka hafutti maaliif isaanii wajjin amma diriillee hin dhuginaa jireenya walii galtee uummataa isaanii wajjin hin godhinaa jechuurraa kan ka'e qabeenya isaaniillee barbadeessuudhaan maasii nu qabnullee fuudhanii uummaa taan ummata bira dhaaflachuudhaaf waan gara garaa abbaa koo irratti illee godhaniiru kanaaf baay'ee haala rakkisaat ture maatiin keenya hundumatu hidhamee ture yeroo sana nu hin banne isa booddee 2000 immoo nuyi deebine raanne hin qabamne haala rakkisaa hundumaa sana keessatti maatii keenya illee nus isaanis wanta wal gargaarru mini isaanis haaluma rakkisaa keessa jiraachuu isaani maatii koo jiran sana keessaayyuu obboleettii keenya kan durattis waa'ee seedhaa ture maqaan isa yeroo san ittaanaa yookaan sannaa ittaanaa jedhamti iseen jechuudha haala waggaa 10 nuyi mana adabaa turre sana keessatti iseedha qansiraa hojjechuudhaan mana namaa hojjechuudhaan lafa bultullee dhabde
amma baaye rakkachurra kanke wane du dabarsiteetti ise rakanke ana naga fachurra yutuse namnyutu se gafate tunatte tolana malif jabina seetini ni jabanne ranne mane asana kisat wogga kurnan kanachuda malif mane da nigale beku danda gadibate daiqa shanif namargite olde buna mamam gammacho amma yamma qabunan beka kana wogga kudan gutu sheda wanunduma di stage renye setti fintani nun nugavachura jette wanunduma tibate turte amma le hala rakisa amma nu ke seru kisat sheda kanu bukera abata jiru chud ammas wangara gara ujechudan ni mane dati gafa banu wogan kudan minijia tokko guya tokko mane dage sa turte gafa bat amma makka ulfatu nun ben kana ke setti monu ala jirenya le wallalle ala jirenya dufne wal baru da le baye rakisate wantu hojjenu le amma wallallutti wanu mamana da ba sane jirru fa amma nutti fakkatutti erote callisne te nya wanu jennu fa wallalle te nya utu namni nu kessa nami wal calu jirate yogin soki wai bane wan gara gara hojjete wan tokko hojjete wal jiraachu sudanda kana ke zatti nu wan wallalle wanunduma ti fi jirenyu bakkelle ga fatti wallallu isena kuma gale sa jiraacha turtetti harra sille nu gargara kasin jirtutti amma jirenya seeti vintane nuf arsa gocha ka jirtutti amma e sa jirtti amma solo mangalle jirra undikeenya yo ani si obule sikos isenis da abba mana ko solo mana minuf yero davno late sana ke sa jir ha dijreñi ke sani mo mal fakkata baye gaga kuma sinis duftane kuma argitan kana ga baye ga dibwada baye hala rakisa ke sakke jirru amma malu jichar tumi seni kuma gaba mage sawanu matokko tokko zaiti se wan magara gara characharu da wan magara gochudan bamana ko mo kan siras ga fargate ojechudan jiracha ka jir me ega hero mane hidati hi kamtani karamo tum maste karamiti mo tum ma karana mo ta dun fa adda dalle gargar si goda ma ture hidam tota mane hidati hi kamani fjeda ma ture kun akkami gara ke gera en gargar sa jeda miratti karamo tum maste karada abata dun faste wantinu kakkabe tokko yunjur malifi karamootumma lafalle sinilaamna hidhamtoota mana hidhaati amma haala kanaan gadhiifamanii jedhanii walitti nu qabani walitti nu qabani iyyuu maleessa amma ammaa wanti ittiin nuuf godhame tokko hin jiru nu bira wanti ga'e hin jiru jechuudha anis obboleessi koos wanti argine hin qabu haaliif kaffaltiillee kuma 10,020 fuunee maal jennee kaffalannee waan hundumaaf irraa finnee birri kaffalanne erga finnee booddee amma maala finnillee nuun laatame hin jira kanaaf jecha kan nuyi utuus arganneeyyuu kadhannees haa ta'uu qorqorroollee irratti rukutannee mana dhuunfaa keenyaa keessa hin jiraanna turre kanarraa kan ka'e rakkina guddaarraa kan ka'e mana namaatti hirkannee raanne mana namni yeroodhaaf keessa taa'a jennaan keessa jiraachaa irra malee nuyi wanti nu ga'e tokko iyyuu hin jiru. Dhumarratti uummata Oromoof dhaamsa akkamii qabda? Meeqaaf saawota akka kee aarsaa guddaa Oromoof jecha kaffalanii dagatamaniif uummati Oromoo maal haa godhu jettame? Uummata Oromoo akkuma keenya warri dagataman hedduu jira. Nuyi yeroo arginutti hidhii keenya xuunnee boonyeellee kan wal bira dabarru baay'ee jira. Maaliif umuriidhaan illee nurra kan caalan hedduu jira. Isaan kana keessa. Rakkinni akkuma jirutti ta'e maaliif namoota umuriin isaanii illee deemanii
gola gola baaye sani jira worol benu le jiro wangono wallale yero challis ne bira dabarut emi mandu wadan worol bira dabarugan inni tari mohum naqabumo wan bekum sani le ta gorsu dan le ta qabeñan le ta tu bira dabatani baaye nottolanon malif wangochu qannu in wanin qabnevi boñero ol bira dabaru heddu jira namoto benu qabnachu isan kanalle alif taun qabunimmo ni begum saqabu gorsuudanille ni jajjabe suudanille namni kunichud umurinille gafademu namni wangod wallalelle nuyu umuri kanatamma wangon wallalle ro rakkata rutujir namoti tokko tokko akuma kana moddo garagarat gola gola hunduma oromiya ke sajiraachu dandaw kanam begu kaninim bennechud worrinanno sana amma fakkenya nanno kenyatti sinnu bennan waqayyo gaditti duftaynu gaafattan akkuma kana mundumtutu wal gaafate wal jajjabeese qabeenyaanis humnaanis gorsaanis waanundumaatinutu wal bukkee dhaabbanne baa'eenutti tola sinis kana waangootaniif immoo waaqayyo sinaa eebbisuun jedha namni qabeenya duwwaadhaan utuu hin taane ansii jira jedhee si bukkee dhaabbachuudhaan yeroo si bukkee dhaabbatutti yeroo namni si gorsuudhaan illee waan garagaraatiin illee nagaama afaan illee gaafa wal dubbisan illee namni rakkina keessa jiru baay'ee jabaata isa kanaaf yeroon jechaa jirutti qabeenya duwwaadhaan min maaliif akkuma dandeettii dandeettiitti hundumtuutu wal bira dhaabbatee baay'ee natti tola yaadaanis jajjabeessuu utuu danda'ame baay'ee gaariidha jedhee yaada. Geeffattoota keenya seenaa obboleettii keenya dhageessaniitu seenaa isa keessa deebi'ee waan isiitti munqabu obboleettiin keenya akkuma dubbattee obboleessa see darguu ittaanaa fi dirribeen ittaanaa obbolaan lamman waggaa 10 ol mana hidhaa turanii mana hidhaa keessatti murtiin du'aa irratti darbee ture. Bara Dr. Abiyyiin aangoo qabatan mana hidhaa keessa dhiifamni godhamee fi gallakkifamee jira. Mana hidhaatii habaatu malee waan ittiin jiraatan hin qabanii haala hamaa keessa jiru. Waggaa 10 hidhamuun salphaa miti. Mana isaan amma keessa jiraachaa jiran kanatu namatu yeroodhaaf kenneefii jira. Rakkoo hamaa keessa jirra jedhanii abbaan manaansees waraana keessa ture yeroo amma galee biyya jira. Rakkoo hamtuu keessa jiru maatii kana gargaara. Maatii kana cinaa dhaabbadhaa. Maaloo na gargaaraa isiniin jettee isin kadhachaa jirti. Egaa dur namoota biyya alaa duwwaa gargaarsa kadhannaa. Ammas namoonni biyya keessa jirtanis obboleettii keenya gargaaruu dandeessu baakka akkaawuntiisee Oromiyaa Internaashinaal Baankii lakkoobsi herreegaa 97548 irraan isiniif deebi'aa Baankii Internaashinaal Oromiyaa 91745 waan dandeessaniin obboleettii keenya cinaa dhaabbadha. Warra biyya alaa jiraniif immoo Dr. Solomoon Angaashee wajjin goofandii bannee jirra. Goofandii kana kan bannees iyyama seerraa waan arganneef. Egaa Dirribeen kanneen biyya alaatiin si gargaaruuf si bira dhaabbachuu barbaadanii karaa ittiin si qunnaman barbaadaa jiru. Kanaaf karaa kam akka si bira dhaabbatanidha kanatti barbaaddu. Karaa artistii Abdaawulamoo kana na bukkee dhaabbachuu warra barbaadan. Goofandii bannee jirra. Goofandii kana irratti waan dandeessaniin obboleettii keenya cinaa dhaabbadha. Waaqarraa argattu dolaarii 5, dolaarii 10, 20, 30 obboleettii keenya anaaf isiniif waggaa 10 mana hidhaa turte qofaa seemete obboleessaa wajjin hidhamte mana hidhaa waggaa 10 taa'uun mee ofii keessanii yaada jireenya hamaa sana gee dabarte har'as jireenya hamaa keessa jirte waan ta'eef obboleettii keenya cinaa dhaabbannu obboleettii keenya gargaaruu isiniin jechuun barbaada. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya sagantaan guyyaa har'aa isiniif qabnu asuma irratti goolabnee jirra. Sagantaa biraan haga waladdeebinutti nagaannuuf jiraadha.